الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإلى ثمود أخاهم صالحا. وإلى ثمود، lammii Samuud jedhamtutti ni ergine. أخاهم، obboleessa isaanii، صالحا، Saalihitti ergine. Yaa قال، ni je'ee Saalih kun, nabi Saalih. قال، ni je'e nabi Saalih: يا قوم، yaa ummata kiyya، اعبدوا الله، rabbii keessan gabbara. ما لكم، waa isiniif hin taane، من إله، gabbaramaan، غيره، isa malee waa isiniif hin taaneya. Gabbaramaan isa malee isiniif hin taanee je'e gorse jechuudha. أخاهم oguu joo kana obboleessa lammii dhabban, obboleessa gosaa jechuudha. Obbolummaan إنما المؤمنون إخوة، mu'minni walitti obboleeyyanii ja'a. Obbolummaa mu'minaatii miti isaan gidduu jirtu, obbolummaa shanyiiti jechuudha. Ati immoo gurbaa ati islaama taatee immoo gurbaan saba keetii tokko yoo hin agarre waaqeeffataa ta'e, ati islaama yoo taate, obboleessa kiyya ka Oromoo jechuun dandeessa jechuudha. Obboleessa kiyya ka Oromootii jettee obbolummaan shanyiidhaanis ni taati jechuudha. Inni waaqeeffata, ati islaamaa mi obbolummaa shanyiidhaan ni qabdan jechuudha. Amma obbolummaan isaanii tun maaliiti? Saalihii fi Samuu ganda Samuud ol obbolummaa gosaati jechuudha malee tarabbiin himu jirtu obbolummaa diinaatii miti. وإلى ثمود، gama lammii Samuud jedhamtutti ni ergine. أخاهم، obboleessa isaanii jedha, obboleessa isaanii, obboleessa shanyii baan obboleessa isaanii itti ergine. صالحا، Saalih itti ergine yoo obboleessa isaanii. قال، ni jee duba nabi Saalih kun: يا قوم، yaa lammiitiyya. قال، ni jee: يا قوم، yaa lammiitiyya، اعبدوا الله، rabbii keessan gabbara. ما لكم، waa isiniif hin taane، من إله، gabbaramaan، غيره، isa malee waa isiniif hin taane. Yaa قد جاءتكم بينة، dhugatti isinit dhuftee jirti ragaan، من ربكم، rabbii keessan irraa ragaan isinit dhuftee jirti. Yaa ragaan nabiyyummaa kiyyarratti isin qaceelchitu, ragaan hin agarree an nabiyyi rabbii tahuu irratti isin qaceelchu isinit dhuftee jirti. Yaa هذه، kun olaal isiin tun ragaan takka kana. Yaa هذه ناقة الله، isiin tuni gaala rabbiiti. لكم، isiniif، آية، mallattoodha. Yaa isiniif mallattoodha. Yaa annabiyyii haqaa ta'uudhaaf, annabiyyii rabbii ta'uudhaaf isiin tun isiniif mallattoodha. Yaa yoo dhuguma nabiyyii taate jaaniin, dhagaa calalaqaa kana keessaa gaala baasi jaaniin. Dhagaa calalaqaa kana keessaa, dhagaa calalaqaa, dhagaa sibiilaa jettanii, dhagaa calalaqaa kana keessaa gaala baasi jaaniin. Rakkaa lama salaatee jaa: yaa rabbi, gaala na gaafatanii dhagaa kana keessaa gaala baasi naan jaanii, yaa rabbi, gaala naa baasii jeen. Ummanni nabiyyiin bololadha, ummata amansiisuuf bolola beeyte. Akkasii rakkaa lama irra buusee kadhate, gaalli halaal kan agarree dhaluu joo kanaaf bee qabaatii 10 garaa qabu kana maatan osuma laalanii harkanii dhagaa calalaqaa keessa as bahee bara. Dorroobaan kun dorroobaa gaala dorroobee laal amma dhaluu deemu kan hoggusuu dhalee siila isaatu dhugan ni laal ummata kana. هذه ناقة الله قد جاءتكم، dhugatti isinit dhuftee jirti، بينة، ragaa، من ربكم، rabbii keessan irraa isinit dhuftee jirti. Yaa ragaan san kami? Kunoo kana ragaan laal. هذه ناقة الله، isin tuni gaala rabbiiti. لكم، isiniif، آية، mallattoodha. Yaa mallattoo nabiyyii ta'uudha, an ergamaa rabbii ta'uudhaati isin tun. فذروها، lakkisaa، تأكل، haa nyaattu، في أرض الله، dachii rabbii keessa deemtee haa nyaattu lakkisaa, haa dheeddu. Yeroo abbaa feetee wali dhuftee dheeduu dandeessi gaalli kun. Bakka namni seerratees, gaara namni seerratee akkasitti seerratees dhaqxee muka kana cufa nyaachuu dandeessi. Waan namni seerratee fi eeruu namaatii fi waan wal afaan dhufteen maaliif jennaanu isaanii xalabatee, isaanii xalabate. Gaalli dubbi barbaade kun dubbi barbaade jedhanii maqaa isaa. Nabiyyiin hin ga'u ragaaf wanni nabiyyiin deemuun hin geessu. Haadhanii gaa haadhaniif haree nuu fidi jedhaniin, akkasitti dhufee gaa kun dubbii barbaade ka ajaa'ibaa kana ka eeruu ta'e mukaati dhaabdeen lakkifne baarzaa fi mukaati dhaabdeen nyaatee fidu kana dhufe. Gaara mukaati seerratte waan namni seerratu hin jiru. Ka seerratte kanaas abbaan fedhe seerratte seenetuma nyaata jechuudha. Raama muka cufa qabeetuma raama. Ee numa nyaata jechuudha. Eeyruu abbaa fedhe jechuun dhufe ijaara cabsee nyaata. Fadaruuhaa lakkisaa gaara kana ta'akul haa nyaatu. Fi ardillaahi dachii rabbii keessa seenee haa nyaatu. Bakka fedhe haa nyaatu yaa. Walaa tamassuuhaa hin tuqin hin tuqinaa. Bisuu'in hamtuun hin tuqinaa gaala kana. Leecalloon isin qabdee hin tuqinaa. Fayaakuzakum isin qabaa yaa gaafa sana. Azaabun aliim qixaaxa nama laaleessu isin tuqaa yaa. Gaafa gaala kana tuqxan. Dubbi barbaadi gaalli. Eeruu fedhee muka fedhee ijaara fedhe cabsee nyaata. Walaa tamassuuhaa hin tuqinaa. Bisuu'in hamtuun hin tuqinaa. Fayaakuzakum isin qabaa. Azaabun aliim qixaaxa nama laaleessu isin qabaa yaa. Wazkuruu yaadadhaa iz ja'alakum wayta Rabbi isin godhe khulafaa'a bakka bu'oo isin godhe min ba'di aadin eega lammii aad fixe booda bakka isin buuse. Hin agarree? Wazkuruu yaadadhaa iz ja'alakum wayta isin godhe Rabbiin khulafaa'a bakka bu'oo isin godhe min ba'di aadin eega warra aad halaake booda eega warra aad lammii aad halaake booda bakka bu'oo isin godhe wabawwa'akum isin qubsiise fil ardi dachii tana keessa isin qubsiise tattakizuuna ni godhattan min suhuulihaa raaree isii irratti ni godhattaniya dachii tana raaree isii irratti ni godhattan qusuuran qallaa godhattaniya qallaa bakka raarree walqixaa laallattanii qallaatti ijaarrattan qallaatti ijaarrattan. Wabawwa'akum isin qubsiise fil ardi dachii tanarra isin qubsiise Rabbi tattakizuuna ni godhattan min suhuulihaa raaree dachii tanarratti qusuuran qallaa godhattan watanhituuna ni qorattan jibaala gaara qortanii buyuutan mana godhattanii qortanii gaara kana maaliif umriin isaanii waan dheeraa ta'e jecha umriin isaanii dheeraa waan ta'e jecha manni hogguu diigan ijaarame ni diigama ammas ni ijaaran ni diigama. Firraayi mana oggu meeqa oggu shan oggu jaha mana ijaaruu hin dandeenyu jedhanii gaara qoratan jechuudha. Ee gaara qoratan. Ee watanhituuna aljibaala gaara qorattan buyuutan mana tolfattanii yaa gaararraa qortanii gaara qoruu jechuun meetee baajata guddaa sirraa fadha. Malla guddaa sirraa fadha. Uummanni kun qabeenya qaba muuxannoo qaba jechuudha. Uummanni kun khibraa waa dalaguudhaatis ni qaban jechuudha. Injineerummaa qaban jechuudha uummanni kun. Qabeenyaas ni qaban jechuudha. Gaara kana cabsuus baatee gaara kottoonii kana cabsanii as duubaan karaa baasuun ganda lammaffaa dirree dhawaa lammataa asiin uumuu jechuun bar maallaqa sabaa asirraa fadhaa. Hin dandeessu bar. Hin dandeessu. Akkanatti wal dadhabne boo akkanatti wal hin dadhabne gaara kana asiin cabsi jettee hoo raaree tanarra mana ijaarrachuu dadhabne waa gaara qoruu dhiisee maallaqa sirraa fadha maallaqa guddaa. Humna namaa yesaw hayil. Akkasimi muuxannoo injineera ajaa'ibaa sirraa fadhu. Watanhituuna aljibaala gaara qortaniya buyuutan mana tolfattan. Fazkuruu yaadadhaa aalaa Allaahi. Aboo qananii Rabbi yaadadhaa. Qananii Rabbi isinirra qananii. Ka qabeenyaa, ka muuxannoo khibraa qabaachuu. Ka dheerina umriidha ammas. Umriin isaanii dheertu. Walaa ta'asuu hin fiiginaa fil ardi dachii keessa hin fiiginaa. Mufsidiina balleessuudhaaf jecha badiin. Munaafiqummaa dachii keessa facaasuuf. Jallina dachii keessa facaasuuf. Kufrii facaasuudhaaf. Akka ittiin oriinii haya. Walaa ta'asuu hin oriinaa fil ardi dachii keessa mufsidiina balleessuudhaaf. Balleessuudhaaf munaafiqummaadhaan. Shirkiin balleessuudhaaf akka ittiin oriinii haya balleessu. Mee xiqqoo gabaabbadhaa yaa. Gabaabbadhaa. Qaala almala'u ni je'e sooreeyyiin alladhiina warreen istakbaruu boonan min qawmihi ummata saalihirraa kan tahan lilladhiina istud'ifuu warra hin agarree dadhabsiifame liman aamana minhum warra dadhaboo ta'an jala deemtuu kaa jala deemtuudhaan akki jedhan ummanni sooreyyiin gurguddoon warri aangoo fi qabeenya qabu kun lillaziina istud'ifu warra dadhaboo ta'an isaan hordofu dadhaboo warra isaan hordofu kanaan liman aamana minhum isaanirraa warra amane isaanirraa warra saalihitti amaniin akki jedhan ata'lamuuna ni beeytani anna saalihan akka saalih Mursalun min rabbihi ee rabbi irraa ergame ni beeytanii isin ni beeytanii ja'aniin qaaluu ja'an laal ee innaa nuti bimaa ursila bihi waan inni ittiin ergame mu'minuuna dhugoomsoodha jedhaniin nuti waan saalih ittiin ergamee dhufe dhugoomsinee jirraa ja'aniin jarri hangi xiqqaan saalih jala deeme kun ee. Ata'lamuuna ni beeytanii jedhaniin anna saalihan akka saalih tehe mursalun ergamaa tehe min rabbihi ergamaa rabbii isaatirraa ergamaa tehe ni beeytanii isin hangam takka amantanoo hangam takka dhugoomsitan ni beeytanii jedhaniin. Qaaluu jedhan jarri laal innaa nuti bimaa ursila bihi waan inni ittiin ergamee dhufee mu'minuuna dhugoomsoodha jedhan. Qaala alladhiina istakbaruu ni jedhan warri haqarraa boone san. Warri haqarraa boonee dhugaarraa mataa ol qabate san ni jedhan. Innaa nutilleen billazii isa aamantum bihi isin dhugoomsitan. Waan isin dhugoomsitan sanitti kaafiruuna kafarree jirraaya. Dubbii gabaabduu. Kaanis dubbii gabaabseetuma waan saalih ittiin dhufe san amanee jeen gabaabseetu gabaabseetu. Kunis gabaabseetuma waan isin itti amantan san sanitti kafreetiin jiraa jeen. Qaala alladhiina ni jeen isaannan istakbaruu haqarraa boone iimaanarraa mataa ol qabatan ni jaan innaa nuti billadhii isa aamantum bii isin dhugoomsitan sanitti kaafiruuna kafarree jirra haa jaan. Akkasitti fa'aqaruun naaqaa waraananii agaala san waraanan waraanan wa'atau mataa jabaatan an amri rabbihim ajaja rabbii isaanirraa mataa jabaatan mataa jabaatan gaara san ni waraanan. Gaala, gaalli beetee ni hinaafsise. Gaalli kun gaala isaaniitirraas guddaa beekite. Gaalli isaanii, gaalli amma Saalih kun gaala guddaadha. Gaala isaaniirraas ni bareede. Guddaadha. Bishaan hogguu dhuguus faraqa dhugan. Guyyaa tokko biyyaa bishaan waraabbata, guyyaa tokko gaala kanaatu laga dhaqee bishaan dhuga jechuudha. Guyyaa laga dhaqee gaalli kun bishaan dhuge hawaasni guutuun aannan isaa dhugan. Guyyaa inni lagarraa hafe san immoo isaan immoo bishaan waraabbatan faraqa. Kullu shirbin muhtadir. Namuu faraqaa isaa dhaqee dhuguu qabaa jee Rabbiin. Gaallinis faraqaa isaa eeggatee dhufa, isaanis faraqaa isaanii eeggatanii dhufa jechuudha. Guyyaa tokko bishaan dhugan, guyyaa tokko aannan gaalaa dhugan. Guyyaa inni aannan laga dhaqee inni dhuge san biitti guutuun aannan isaa dhuydi. Sila ni'imaadhaa mi kunu? Bishaan inni dhuge san bara aannuma deebi'ee jechuudha. Ee ni'imaa bar sila. Isaan bikki ilaalan gaaluma tokkichaa kanaa biyya guutuu wajjin faraqaa wal qixa fudhataa yaa. Gaaluma tokko isaa ilaalan. Faraqaa gaalli tokkichaan biyya guutuu wajjin faraqaa guyyaa tokko fudhataa yaa. Gaalli kun ammas mooraa isaanii hin galu. Ganna huunoo majaa keessa gala ganna. Gizee gannaa majaa keessa huunoo riibaa keessa gala. Qabbanaami achuma taa'ee damee muka nyaata. Gaafa bonaa immoo raaree tana gabbu'aa dhufe. Dachiin dhoowwaamima raaree tana gabbu'aa galgalaas raaruma tana bula. Gaala bar gaala leencaa fi maarreen nyaachuu hin danda'u hin beektan isin. Nabiin akki jee re'ee yoo badde jee yookiin namticha harkata yookiin ka nyaata harkataa jee akkas jee nabiin re'ee faa gidee dubbatu re'ee yoo ha'u wooma lama yookiin bineensaan nyaata yookiinis tokko galfata yookiinis abbummaa barbaadee harkata akkasii gaalli akkasii miti. Gaalli ni danda'a. Firraa dhoorkee danda'a bar gaara kana keessa jiraachuu danda'a. Akkasiiti gaalli kun ilaa mooraa isaaniitti hin galu. Beeyladaa isaaniitti as hin galu. Bishaan laga faraqaa kophaa isaa dhuga. Guyyaa tokko uummata guyyaan tokko kasaati. Qonqoo okaya isaaniitti isin hajamu. Chi ganna gaala huna majaa keessa gala. Ganna. Bona immoo raaree keessa gad bu'ee asii.